Oduu baay'ee rifaasisaa keessumaa dargaggoota keenya yeroo ammaa maallaqa malee dubartoota faana yeroo isaanii dabarsan akkasuma dubartoota osoo maallaqa hin qabaatin wajjin jiraachuu eegalaniif yaaddoo guddaa akkasuma onnee namaa kan cabsuudha jedhuun intalli asirratti argitan kuni haadha warraa Daawit Morkaati jedhuun kaawwan isaanii garuu jaalallee isaati jedhuun jaalallee haa taatu haadha warraa mana tokko keessa namoota wajjin jiraataa turanidha jedhuun akka Raajaan Waaggaarii fuula miidiyaa hawaasaa isaa irratti maxxansetti Daawit Morkaa fi intalli suuraa ishee as gubbaatti argitan kuni mana tokko keessa erga jiraachuu eegalanii bultii dheeraa lakkoofsisaniiru jedhuun garuu wanta isaan eeyyaannetu isaan mudate isheen isa dhiiste nama biraatti heerumte kan heerumtettiyyuu namni ishee fuudhu kuni jaarsummaa itti baasee warqee quba isheetti naqee maatii ishee gammachiisee maatii ishee harkaa ishee fudhachaa jira. Kun immoo obboleessa keenya faarfataa Daawit Morkaadhaa fi namoonni baay'een qaaniidhaa amileensaa cabeera jettanii fuula miidiyaa hawaasaa irratti maxxansaa turtanii garuu dhugaan jiru akkas miti. Daawit Morkaa nama kana ni jaallata ta'uu danda'a. Akkuma sooshaal miidiyaa irratti dubbatames wajjin yeroo dheeraa dabarseera ta'uu danda'a. Garuu amma wanti sooshaal miidiyaa irratti dubbatamaa jiru hedduun waan amilee isaa cabsuu fi waan faarfataa kanaa wajjin waliin fakkaanne hedduutu dubbatamaa jira. Namoonni hedduun kan dubbachaa jiranii sababa inni maallaqa hin qabneef warqee godhuu fi sababa inni hin dandeenyeef isa dhiistee nama biraatti heerumte jedhanii hedduun namoota jibba Daawit Morkaadhaaf qaban karaa kanaa mul'ifachaa jiru. Baay'een isaanii immoo dhimmi kun akka karaa sooshaal miidiyaa ba'ee dubbatamuuf fedhallee hin qabanii garuu ba'ee yoo dubbatame dhiirota keenyaaf barumsa ta'a Daawit Morkaaf immoo amilee ta'a kan jedhanis hedduun isaanii ni jiru. Akkuma suuraa ishee argaa jirtan kana suuraan kanaan hojjetame kuni AI Gemini'aan kan hojjetame yoo ta'u garuu Daawit Morkaa nama kana wajjin gaa'ela dhaabbateera jechuuf dhibba ofitti amanamummaa hin qabnu. Sababni isaa gaa'elli isaanii hin argamne cidha osoo godhatanii namni isaan beeku hin jiru. Garuu wajjin mana tokko keessa jiraachaa akka turtetu dubbatamaa jira. Innumti mataansaa faarfataa ta'ee osoo gaa'ela hin dhaabbatin osoo qubeelaan godhaniif namni maatiin osoo hin beekin mana tokko keessa wajjin galee jiraachuunsaa waan faarfataa tokkorraa tasumaa hin eegamnedha. Amma garuu wanti isa mudate wanta isaaf maluudha. Akka Raajaan Waaggaarii fuula miidiyaa hawaasaa isaa irratti maxxansetti intalli kun guyyaa inni cheerchii deemu dhiira biraa wajjin yeroo akka dabarsitu gaafa inni bultii cheerchii deemu iddoo biraa deemte akka bultu wanti kun suuta guddachaa deeme guyyaa tokko garuu ijaan ijatti ishee qabuun dhaga'ame. Kun immoo akka isaan gargar ba'aniif deebi'anii akka isaan wajjin hin jiraanneef sababa guddaa ta'es kan jedhan hedduun namootaanii jiru. Dhugaan Daawit Morkaa garuu eessa jira inni jedhu wal lama gaafachiisa. Akka namoonni maxxansaa jiranitti intalli kun guyyaa gaafa nadaarii bultiidhaaf deemu barii sa'aatii 12tti gaafa inni gara manaatti deebi'u mana jireenyaa isaa keessaa akka isheen hin jirredha. Algaan isaa duwwaa ture. Isheenis mana gadhiistee baate. Uffata ishee keessaa kan ijatti tolu uffattee dhiira biraa wajjin bashannanaa bulte. Innis ganama gaafa isheen manatti deebitu eessa turte jedhee ishee gaafate jedhu. Isheenis hiriyoota ishee wajjin akka turte gaafa dubbattu innis amanuu dadhabee qorannoo erga irratti gaggeessee booda hiriyoonni ishee nu bira hin bulle nuti ishee hin argine jedhanii ragaa ba'aniif. Isa booda garuu wajjin jiraachuun isaanii wajjin oolanii buluun isaanii akka kanaan duraatti itti fufuu fi hin dandeenye. Innis karaa nagaa dhiibbaa tokkotoo irratti hin geessisin meeshaa qara qabutu isheetti hin baafatin harkasaa isheetti osoo ol hin fudhatin ati guutummaan guutuutti dubartii naaf taatu miti naaf amanamaa hin jirtu ani faarfataadha ati haadha manaa faarfataadha namni maqaa kiyya akka dha'uun barbaadu an waldaa kiristaanaa keessatti mataa koo gadi qabadhee waaqaaf ajajame hojii waaqaa hojjedhee jiraachuun barbaada wantin ittiin si jiraachisaa jirullee wanta achirraa argadhuudhaan malee ni beetta daldala tokko iyyuu hin qabu ati immoo wanta tina irratti gochaa jirtu jireenya kootiif gaarii miti jedhee karaa nagaa ofirraa ishee geggeessa jedhu. Isa boodadha ji'a 5 booda nama qabeenya qabu nama warqee harka isheetti naqee ishee fuudhuu danda'u wajjin kan isheen gaa'ela dhaabbattee wajjinarra
akka kanatti sooshaal miidiyaa irratti mul'atte. Garuu namoonni baay'een kan dubbachaa jiranii akka wanta inni maallaqa hin qabne akkasuma warqee harkaa isheetiif godhuu hin dandeenyetti dubbachaa jiru. Dhugaan kun garuu eessa akka jiru namoonni baay'een hin hubatin jiru. Namoonni faarfataa kana maqaa balleessaa jirtan akkasuma qabeenya sababa hin qabneef nama biraatti heerumte jechaa jirtan akka of adamdan gabanumaan akeekkachiisa isiniif laannaa.